Maqaa Abbaa, maqaa Ilmaa, maqaa Hafuura Qulqulluu, Waaqayyo tokkoon amiin. Kan Waaqayyoon jaalattan, kan Waaqayyoon isin jaalatu, ijoollee Waaqayyoo kan taatan, Kiristoosiin kiristaana kan jedhamtan, maqaa Waaqayyootiin akka mooltan, akkamiinis yeroo kana geessan, Waaqayyo gooftaan keenya kabajiif balleessaa keenya soorata lakkaa'in akka arjummaa isaatti guyyaa kanaan kan nu ga'e Waaqni abboota keenya baraan gabaratti kan kabajamu kan ulfaataa haa ta'u amiin. Baga ayyaana fannootiin bagattiin isin ga'e kan jettan hunduma keenya baga ga'e jecha akka fedhaa feeyyan Waaqayyootitti walaloo tokko obboleettii keenya Dabrituu walatta Iyesuus Faanosii walatta Tsaadiqoo wajjin qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Gabaabummaan gama walaloo keenyatti isin dabarsina, nu wajjin hin tura. Bagattiin isin gahee ayyaana daamaraa biyya keessa kan jirtan sabni biyya alaa baga nagaan geessan ayyaana masqalaa baga nagaan geessan ayyaana masqalaa. Baga waliin geenye bagattiin nu gahee ifa biyya lafaa daamaraan nuuf ba'ee faaruudhaan dhaabbannee galata galchinaaf isarraan nu ga'ee. Waaqa koo ulfaadhu mootii lafaaf samii argama fannoo kee nuuf ta'eera ifni ifatti nuuf baane sokkeera dukkanni ifatti nuuf bahee sokkeeraa dukkanni. Fannoon gowwummaadha warra namanini fannoon garuu humna warra amananii fayyina isaasii abdii godhatanii laphee isaanii keessaa hin jiru sodaanii. Sabni kiristaanaa baga gammaddanii dhokatee kan ture argame fannoonii kaati faarfadhaa galata guddaanii humni tawaahidoo argame fannoonii. Akka Maariyaamii obboleettii Musee kabaroo qabadheen Waaqa galateessaa isatu nu baasee dukkanicha keessaa kan cufamee ture bane balbalichaa hin callisinaa sabaa koottaatii ililchaa. Anillee gahee koo akkuma yaaridii yeedalloo qabadheen oolmaa gooftaa himaa tsinaancilii fudhee Waaqa hunda uumee abdii taasifadhee kaffannootti amanuu hin jiru kan gaddee fayyina argataa laphii isaan gammadee fayyina argataa laphii isaan gammadee. Waaqa malee tasaa humna hin qabu namni kan hunda hojjetu aangoo isaatiin nutu mo'atee kanaaf lola diinni ani gammadeera diinni fannoo keenyaa ni aare seexanni warri fannoo morman qileetti dhumanii. Mootittii Ellenii ilma ishee waliinii argachuuf jedhanii fannoo barbaadanii ummata waamanii daamaraa dhaabanii kadhannaa godhanii mukoota baay'eellee walitti qabanii guddaa hanga xiqqaatti maanguddoo waamanii guddaa hanga xiqqaatti maanguddoo waamanii. Mukicha hundumaa isaan bobeessanii aara daamaraatiin argame fannoonii kanaaf guyyaa kana kabaja ummanni dhiphina Waaqayyoo fayyina namoota argame fannoonii fannoo kanaaf jecha dhumanii abboonni kabaja guddaadhaan nutti dabarsanii. Warreen gatan immoo fannoo irratti digee fannoon yoo argamu onneen isaanii digee hin argamu se'uu yeroo awwaalanii garuu immoo argame. Dhufeera fayyinni gammadaa ililchaa tokkummaan ta'uunii badeera gadduunii hin jirus dhiphinni kanarraan nu gahee gooftaa galatoomii kanarraan nu geesse gooftaa galatoomii. Warreen dabartanii gaarii hojjettanii mana Waaqayyootiif dhiphuu fudhattanii fannoo argattanii hinsaa ijaartanii yoomuun dagatamu galanni keessanii kan isaan nuuf laatee gooftaa galatoomii. Kanaafan fannoosaa mormatti hidhadhaa meeshaa lola keenyaa diinanan qoladhaa mallattoo dhiiga gooftaa jabeesseen faarfadhaa warreen fannoof jecha ana jibbitanii ammallee fagaadhaa anittiinan bulee fayyina argadhaa anittiin buleetan fayyina argadhaa. Kan nu jalqabsiisee kan nu xumursiisee Waaqni abboota keenyaa bara hanga baraatti kan kabajameef kan ulfaate haa ta'u amiin. Again.